Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune jirtu ilmaan Oromoo bakka isin jirtanis salaamanni kuwa isin biraa geettu. Har'a wanni isin garsiisu kan isin barsiisu maali ni beektu? Play Store akkamitti banattan, YouTube akkamitti banan, akkasuma imeelii banannee akkamitti bilbila keenyarra kaawwannee wantoota adda addaa aappii haa ta'u wantuma kamirrattuu imeelii keenya jaayiza goonee eegasii gadi buufa wanta tokko gadi buufan akkamittiin irratti banachuu dandeenya jettanii gaafii hedduu na gaafattu. Gaafii kana qabadhee isin dhufee jira. Bifa haala salphaadhaan akka itti imeeliitti banattan, paaspoortii imeelii keessan akka itti bantan isin argisiisa. Koottaan afaan tura. Osoo gara barumsaan hin darbine, obboleeyyan kiyya, warri chaanaala kiyya YouTube kiyya haarawwataa ta'an dhaxxanii isin subscribe gochuu hin dagatina. Warri gara TikTokiitiin hordoftan ammoo TikTokii keessa eega seentanii kiyyoo jala jechuudha. Profaayilii jala gadi buutanii bakka mallattoo viidiyoo tana yoo cuqaastan alaa xur kallattiimaan keessa isin galchiti. Achiin na hordofuu barumsi illee guutuun achi jala jira. Amma kallattiidhaan imeelii kana banachuuf dirqama keessattuu imeelii kana banachuun warra fakkeenya naannoo baadiyyaa jirtan, mana maadaamii akkasuma bakka adda addaa jirtan, wantoota kana bakka itti sirreeffachuu hin dandeenye warra jirtaniif baay'ee isin fayyada. Akkasuma ammoo yeroo hundayyuu namaan naa banaa jechaa ooluu irra ofii keessanii barattanii banachuun dirqama keessanii jechuudha. Obboleeyyan kiyya, hasanurra dheeressitanii illee warra jettan ni jirtu. Akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa dhiyoo irra deddeebi'an namaa gala jechaaf irra isiniif deebi'e maaliif isiniin jecha. Amma gara salphaadhaan isin argisiisuuf settingii seenna. Imeelii akkatti banattanii eegasii yuutuubii, Play Storeii, wantootuma adda addaa waan imeelii paaspoortii isin gaafatu kamiyyuu akka ittiin banattan isin argisiisa. Koottan afaan tura. Okay, settingii seenna. Jalqaba settingii keenya seenna. Settingii keessa seenne akkas ol harkifna jechuudha. Xinnoo ol harkifnee gadi buune bakka kana ni argitani. Bakka kana eegaa dhuftanii gadi buutanii general management bakka jettu kana click gootan jechuudha yeroo takkaa fi haaraa banachuu deemtan waan ta'eef gara baay'ee salphaadha. Eegasii gadi buutanii bakka account jettu kana ni argitu. Isii tana click gootanii jechuudha. Egaa haala kanattiin gadi clickitti gootanii haaraa banachuu deemtan waan ta'eef kan dura as jira, amma gadi buutanii jechuudha. Gadi buutanii eessa dhayitu? Asii gaditti kun add account kan jettu kana click gootu. Eegasii Google bakka jettu bira dhuftu, Google kan jedhu kana okay irratti gootu. Egaa Google irratti okay gootanii hayyama jawaala keessan irraa isin gaafata jechuudha. Akkanatti dawware okay hayyama naa kenni isin jedha jawaala kee keessa seenuu fi ramzii jawaala keessan hidhattan itti naqxan jechuudha haala kanatti. Eegasii next jettanii isinii banama jechuudha haala kanatti. Create account kan jettu kana click gootu. Asitti kan irratti isin dhufu tokkoffaa kana irratti for myself kan jettu kana click gootu. Haala kanatti isin dhufa, first name fi last name irratti ni dhufa. Ka tokkoffaa irratti waan barbaadan jettanii galchuu dandeessanii. An fakkeenyaaf Abdii, last name irrattis gadi bu'ee Oromoo. Akkuma argitan Abdii haala kana galfattan isinillee jechuudha, waan barbaadan jechuudha. Isin maqaa keessan itti galfachuu waan barbaadanii banachuu dandeessan. Egaa isin next jettanii. Egasii asittuma barbaadan galchitan rakkoon qabu. Ji'a, guyyaa uma barbaadan, guyyaa 14s jechuu, 11s jechuu dandeessu. Uma barbaadan jechuudha. Asitti ammoo mushkilaan bakka guyyaa dhaloota keessanii kana maal gochuu qabdanii? 19 19 gochuu qabda. Fakkeenyaaf kudha dhiifama 1998s jechuu yoo dandeessa, yoo akkanatti illee galchitan isiniif banama. Fakkeenyaaf 19 19 7llee hojjetan isiniif banamuu danda'a. Garuu ammoo haala kanatti yoo gootan ammoo fakkeenyaaf 2000 fi 2020 fa'a, 2021 fa'a yoo gootan isiniin banamu. Fakkeenyaaf akka kanatti isiniin banamu jechuudha. Wanti isin godhuu qabdan 1998s gochuu dandeessu, dhiifama, 98s gochuu dandeessanii haala kanatti isiniif banamaa jechuudha. Okay, jala kana bakka xiyya gagargalte tana cuqaastanii dhiira moo dhalaa isin filachiisa. Asitti yoo dhiira taatan ka gubbaarra, yoo dhalaa taatan ka gubbaa, yoo dhiira taatan ammoo male ka jettu kanarra kaawwattu. An amma dhiira waan ta'eef male jedhee irra kaa'adha. Egasii next jedhaan jala kanatti. Amma haala kanattiin isinii filaa jechuudha. Isinii galee filee isinii fida imeelii keessan. Isin keessaa maraxattanii inni isinumaa gimee imeeliitti isinii tolche, isin gimeelii isinii tolche isinii fida haala kana jechuudha. An amma fakkeenyaaf Abdii Oromoo jedheetumaan dhiise. Inni ammoo 70 itti naa dabale. Jala kanatti ammoo 117 itti naa dabale jechuudha. Maqaa wal jijjiire malee Abdii dura dabalsee Oromoo duuba deebise. Kanaafuu nama maal gochuu qaba? Abdii Oromoo 70 kan jedhu kana filadhaa jechuudha. Isarrattiin guuta bakka duwwaa sana. Egaa guuttanii gadi buutanii next jettaniin. Amma dirqamni bakka kanatti beekuu qabdan imeelii paaspoortii keessan kan dagan, imeelii keessan bakka kamiyyuu argachuu ni dandeessan, paaspoortii argachuu hin dandeessan. Garuu paaspoortii bakka kana jabeessitanii asitti beekuu qabdan, kan irraanfanne asitti galfattanii jechuudha. Isinii galee kan daganne asitti galfachuu qabdan. Amma kan daganne haa galchume. Okay. An amma kan daganne galchee jira, haala kanattiin galchee jira. Eegasii maal gochuu qabaa? Gadi buutanii next jettaniin. Kanatti eega isin dhufee lakkoofsa asitti galfattan, dirqama lakkoofsa isin gaafata, lakkoofsa keessan itti galfattan, lakkoofsa harkaa qabdan jechuudha. 9 an amma itti galchuudhaafi 4 haala kanatti lakkoofsa keessan eega galfattanii jala kana gadi buutanii next jettanii. Isinii dhufaa ni eeggattu jechuudha. Okay, amma bilbiluma harkaa qabdan irratti risaalaan isin dhufa, koodiin abbaa 6 kunoo isinii dhufee, yoo bilbila keessaa qabattan haala kanattiin isinii dhufa. Kiyya kunoo an bilbila kana keessa shari'aa waan qabuuf itti naa guutamteerti jechuudha, akkuma argitan kana kunoo. Okay, amma gadi buutanii xiqqoo yes I am jettaniin jechuudha. Yes in jettaniini, yes I am in jettaniini. Eegasii ammas next jettaniini. Ammarra gadi buutanii xumurameera, amma isinii banamee jechuudha. I agree jettu kana erga gootu amma isinii banamee jira. Imeeliin keessan haala kanatti isinii banamee jira jechuudha. Amma bakka imeeliin keessanitti isinii baname deebisee isin argisiisa, afaana tura. Kunoo amma banamee jira, akkuma argitan Google Surface keessa seenee jira jechuudha. Amma barbaadee bakka sanitti, bakka itti baname san natti agarsiisa jechuudha. Okay. Kunoo kan amma banadhe kan achitti Abdii Oromoo 70 filadhee banadhe argitanii asitti naa galee jira. Isin yeroo kamuu yoo barbaadan Googilii keessan keessa isin see jira. Paaspoortii keessan mataa keessa qabattaniirtu, as keessa baaftanii wanta adda addaa, wanta gadi buuftan san dhaxxanii itti galfachuu ni dandeessan. Obboleeyyan kiyya, viidiyoon kun natti dheerataa, amma YouTubeii akka itti banan isin argisiisu, garuu ammoo Play Storeii eega imeelii kana banattanii Play Storeii gadi buufattan, bakka imeelii paaspoortii isin gaafatu kan kanuma itti galfattan alaa xul isinii banama. Aappii feetanis yoo gadi buufattan haaluma kana isinii banamaa jechuudha. YouTubeii ammoo part 2 godhee isin argisiisa, amma daqiiqaan natti dheeratee wajjaan muraa jira. Asirraan qaxxalee YouTubeii bakka bantanii jirtanii haaluma tokko tokko YouTubeii ammoo haala itti banattan asumarratti aansee isin argisiisa. Hamma sanaaf YouTubeii kiyya subscribe, like, share gochuudhaan na hordofaatii isiniin jedha. Assalaamu alaikum.